Maafi ne. Atuyyuu lubbu lubburra teessuu uffata naa laalii jettee ala deemuudhaaf shaantaa naa banta. Laa ta'u kaawa namatti argisiisuu wayyaa, isin jarjaree isin dura walitti qabee banee isinitti argisiisuu fedha. Natti hin garsiisini, bakka deemtu qofa naaf himi. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya, jirra jirtuu, jajjabaattanii isinin jedha. Waan haarawii qabadhee isin dhufee, waan haarofni sun maal yoo naan jettan, har'a fuula kiyyarraayyuu nu beeytanii aarii qabaa jechuu. Dhugaa dubbachuuf taanaan, har'a maal zaalikaa maal qabattee nu dhuftee yoo naan jettan, wallaahi hedduu takka aarii qabaallee har'a mana Abdii gadhiisee bahuu hedaa. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa, maaliif baata warri naan jettanii, Abdiin bulii 2 asitti galee hin beeku, halkan 2 asitti hin galee, tilifoona dawwaluuf na jalaa hin kaasu. Kabajamtoota hordoftoota keenya, mana kana keessa waattu na jalaa badee, waa fudhattee baatee jedhee booda balaa natti buusurra haadha Sabboontuu waamee dawwalee fi koottamee haadha Sabboontuu isinitti ajameedheeni. Hayyee, dhufaa jiraa naan jettee, haati Sabboontuu kaameeraa kiyya kaahadhee, haadha Sabboontullee hin dhoysu, kaameeraa kiyya kaadhee, shaanxaa kiyyaa fi uffata kiyya qofa fudhadhee bahaa jedhee jecha kanallee itti himaa jechuu. Dhugaa dubbachuuf taanaan, ana kanaaf Abdiin wal dhabbii qabu hin beekanii. Haadha Sabboontuu yookaan meeshaa kiyya mana kanaa badee, meeshaa na fudhattee baatee naan jedha, meeshaa isaanirraa tarakkabaa. Kun har'aan booda mana Abdii gadhiisee jira, anaaf Abdii wal hin beeknuudhaani. Haga dhuma viidiyoo kiyyaan hordofaa isiniin jedha. Kunoo kabajamtoota hordoftoota keenya, akkuma argitan uffata kiyyallee walii qabadhee waan takka hin fuune. Kun uffatuma kiyya qofaa kunniin, wanni bidhaa takka hin jiru, uffanni isaa keessa hin jiru. Haa argani namni martinuu. Kunoo kabajamtoota hordoftoota keenya, wanna fudhadhe takka hin jiru, uffata kiyya qofa fudhadhee bahaa jira. Uffata keenya, uffata kiyya malee waan takka hin fudhanne ani. Zaalikaa, maali? Maaliin haadha Sabboontu? Maa turtan kaa? Hay. Maa turtan? Uff, karallee rooba zaamaa jira. Leesh. Uffata wal qixxeeffatti Uffata kana- shaantan marata doolaaba keessa. Taa. Shaanxaa wallah hajja wayitiif si waame har'a. Karaa deemuuf si waame. Haya. Waan turtanii maal dalaytan? Waan daleen horumaan jira, maal eessa deemudha? Karaa wayii deemuuf, wallahi. Zamoon Abdiillee mana hin jiru. Karaa wayii deemuuf waa isinitti argisiisee, kunoo kunillee uffata kiyya ilaalaa haadha Sabboontu. Osoo dubbii jalqabaa isinitti Laala, laala, laa ilaaltanii godhaa. Si shakkuudha moo? Sanii miti. Osoo dubbii isinitti himni keessa laaltan hin ta'uuti. Laala. Laaptooppii Ilaali. maalifaan mana kana jira Laala beektanii? laala. Hai. Maatiin ne. Atuyyuu lubbu lubburra teessuu uffata naa laalii jettee ala deemuudhaaf shaantaa naa banta. Laa ta'u kaawa namatti argisiisuu wayyaa, isin jarjaree isin dura walitti qabee banee isinitti argisiisuu fedha. Natti hin garsiisini, bakka deemtu qofa naaf himi. Sabboontu, waan isin waameefillee isinitti himu jedhaan. Wanni an irra caalaa mahajaan jajjabnan isinirraa qabu Hai. akka uffata kana, wanni kana, shaanxaa kana bantanii naa laaltaniif. Mana kana ati meeqoo haadha Sabboontu. Ansi shakkeeti miti, Nan hin ilaalu shakkeeti fi meeshaan miti. Waan bidhaa takka isinitti himuun fedhu laala, kun uffata kiyya, uffanni kiyya kanaa ol tas keessatti hafe jechuudha. Shaanxaan xiqqaadha, dadhabee kan magguuree dhiise. Uffanni kiyya kanaa ol tas keessatti hafe, wanni isaa yoo as keessa jiraatte, wanni Abdii yoo as keessa jiraatte, akka tasaallee laaptooppiin isaallee achi keessa jira. Osoo waan Fuutee na zaraftee Osoo deemte naan jedha haadha Sabboontu. Dhaggeeffadhu, uffata Imalaa kanaa garuu miti. Osoo uffata kanaa miti, waan mana kana jiraa fuute. Si dadhabduu tana maaltu nama eebbisaa? Osoo mana kana jiraatu fudhattee deemte baranne waan san nagarra. Argitanii maaltu keessa waan Waan isaa takka Sabboontu. waan takka Uffata kiyya malee akkas kanaa ol tas keessa uffanni kiyya haadha Sabboontu. Kanaa ol tas keessa jira, dhugaa isinitti himu Wayyaa taanaan. Zaalikaa, dhiisi adii. Wanta akkana zaraftee akkana na goote, intalli meeshaa na jalaa guurrattee kuttee, akkana na gootee kuttee, haadhollaa kanatti illee argisiisuu hin dadhabne jechuudha. Isinuma wayya jedhee isinuma waamee isinitti argisiise. Amma shaantaa bakka deebisine. Waa Sabboontoonni bakka deebisanii jiru. Wallahi bakkatti hin deebisu. Hayi. Laa, bakkatti hin deebisu jedhaati deemuuf ariifatu jira. Silaa mana silaa osoo beekte mana kanaa gadi hin ba'uu jettee Laa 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 Sabboontu. falmachuu qabda. Laa laa Mana laa. isaa bal'iftee yoo deemte. Mana isaa bal'istee maal godhaadha Sabboontu? Maal godhin, abbaa beerati? Bakka arge olee, bakka arge bulee dhufa. Maaltu na rakkisisa waliin? Dhibee babal'ate kana Sabboontuun beera arge jala deema, maal rakkadheen? Amma ati inni Guyyaa 2 maru malee kanatti hin galle, guyyaa 2 mana kanatti hin galle, tilifoonii waan dawwaluuf na jalaa hin kaasu. Dhageessa. Amma dhugumattuu biyya tana faa keessa waan addaati jira. Hanga dhiiga isaa faasii if godhee natsaadha inni jedhanii si sobee abbaa mana kiyyatti wajjin gadi hin ciisin. Hin ciisin waliin gatta. Maraadhe yoo amma isa waliinu jiraadhe kunoo deemu faadha sabboontu mana isaa meeshaa isaa guutuu isin amanee isin waame beeytanii ollaa kanallee Bar namni yeroo isin akkanaa wallaale. yeroon deemu. Meeshaa isaa guutuu narra tarkaba shaarakii qofa fudhadhe waan takka hin fudhanne shaarakii yaani shaarakii malee waan takka keessa hin Bar jiran narraa. Namni bar ammaa miti yeroon deemu. Ammaa miti bara yeroo namni deemu zaalika ni Inni wallaalte. guddifadhaadha sabboontu wallaahi namni ka badhettu diqaalaa dhalee badhe irrattu ka nama takka keessa hin qabne hin guddifata. An kaagana man arabaa dalagadhu dhiisa tolchee guddifadha rabbi nagaan na hiinan. Maal godhan ka dhibeen babal'ate ni beeytanii gurbaan kun yoo waan tokko na galee fayyaa na dhoogge waan haadha sabboontu maal jettan. Bulii lamaan akkana jiru mana kanatti hin galle hii telefoona na jalaa hin kaasu maalidha karoora rabbii haadha sabboontu. Inni karoora Maali? qabu kaa duraan nama karoora hin qabneeti. Ati mashaan ta'a achi kaa'e. Laa wallaahi sabboontuun deema. Dhageessaa. Akka inni dhufee mana kana si bira hin bulellee an galgal galgala niin dhufa naa dawwali. Galgala Laa haadha sabboontu. galgala galgala niin dhufa. Hiyooti sanii miti ima deemaa haadha sabboontu. Galgala galgala dhufeetiin Haadha maal godha haadha sabboontu dhiirsa naa ta'a namni kun mana isaa kana keessa ta'a dhiirsa naa ta'a. Jaarsa kiyya ka borii jedhees abdadha abdii haadha sabboontu. Hin abdatinii sun maa dhiisi. Eshi mana isaa keessa maal godha? Abdiin Asii bahe. bahee manni kunoo miliyoona kireeffadheen taa'u. Duriyyee kararra teessee Hai. caatii nyaattuu fi isaa tokko bara. Sanuma achuma taa'u bakkuma duriyyeen teessu ta'a. Duree inni beera mataa isaa keessa quutu fedha kan gaatu san mataa isaa keessa quutu fedha. Wayi namaa kabajaa. An garuu wayi ilma dhiira ta'e mataa isaa keessa soqoo argitanii haadha sabboontu Hin laa, laa. kabajaan isaan taatu. Kabajaan Kanaafuu inni deema waan isaan irra Inni haa rakkaba. deemu malee inni haa deemu malee. Laa haadha sabboontu. Mana kana gadhiiftee walii meeshaa irra dhaltu barbaaddee walii mana kireessitee walii hayi maalumaa singee. Meeshaa maallaqa qabaannan meeshaan kan jaayizi ta'e maaltu na rakkisaadha sabboontu. Mana isaa keessa taa'u if danda'ee kireeffadhee achi taa'ee achitti qafaddadee ofirraa dhoogga. Ifii kireeffadhee mina isan beekanii qafaddadee achitti ofirraa dhoogga. Walumaanuu anuulleen si Laa, bira sabboon. firaa dhoorkite jee ammaan tan ammoo meeshaa guurrattee lubbuu nama lamaati amma ganda keessa deemtee walii mana kiraa barbaaduun abdii karaa bal'isuun akka dhalaa yeroo fedhe fidee yeroo fedhe dhiisu san isaa godhuun dogongora keeti. Haadha sabboontu intalli tun maal nyaatti maal dhuydi waan takka kan mana kana naan bitin Haadha maal dibatti wanni akkana jirti wanni takka inni durriyyee malaaxee godhe dhalaan tun dhufnaan duuka ka'e. Dhimma dhala raafuu hin danda'u gurbaa dhalaa takka arginaan dhimma gororaa haadha Akkana sabboontu faana isheen gorora bar. Akkana faana gorora. Wayi Allah. Dhiiraa kun duuba dhiiraa na horatte dhee yaadaadha sabboontuun. Na horatte dhee yaadaan. Jiru abdiin Ilmoon takka. Laa. Daaba gurraati laa ni guddista. Inni guddisa garuu dhibeen na galaafata. An ilmoo tanaaf hin quuqamu. Dhibee inni natti hin galu na yaachisaadha sabboontu. Wallaahi hedduu. Galgala galgala na yaame anaa si bira bula. Laa haadha manuma isaa kana keessa taa'u hin feenu. Wallaahi haadha sabboontu. Ani mana dhiisii deemi walii Ayi. goojjoo namaa barbaadu si jechuudha. Maaluma kana dhatte asumatti inni fedhu deemee ala haa galu fedhu deemee barandaa haa bulu fedhu deemee. Eshi haadha sabboontu bakka deeme deemee as dhufaan akkamitti haa jiraadha waliin. Ati akkatti jiraattu laa galgala. Akkami jiraadha narraa osoo bara achitti hafee hafe. Anaa dhufee si bira bulaa balbala jalaan banne. Hin baanin balbala jala balbala anumaaf isin jalaan banne iyyuu. Akkamitti hin banne haadha sabboontu. Miftaa irraa Wayna jechuudha. qabaa dhufee barri caccabsa akkamitti hin banne haadha Mee sabboontu. haa caccabsu poolisa dawwalla dhufee poolisni akka kun ammaan tana mataa barbaree godhee deemu kanaan isaa hundiiftu. Ajaa'ibu maddaa qaba daa'imattuu deebi'ee nama laatteedha daa'imattuu dhalaataan arginaan goror dhalaataan irraa hafuun danda'u akkam godhu gurbaa haadha sabboontuu mee akkam godha. Yaadoo dhalaa waliidha. Ani maaltu mataa Kophee waliin isii na afaan dhukkubsiyan? kaa'u. Ati arguu Hai. keessa. Hoo. Dhiisaa mee Ati akka maal gaatuun gabbaastee ammaamaa fi huccuu miccisiiste san wallahi kamajaan abdiisan Ilmoon tun riskiidhaan tuttuqin. Hin tuttuqin hin dhiisime isa. Dhageessaa? Ni guddifadha takkattii tana wallahi haadha sabboontu takkattii tana. Numa yaadu. Maa ittillee rakkadhee karaa waliin hin bulle. Numaa hin rakkattu. Riskiin waliin Maaltu isa waliin naqaa'es? Yoo akkanatti inni beerarra deemaa dhibee tokko naggalee ani eenyu na jaalata? Kofoo isaa takka keessa gabbaaftee hin kennin. Hayi. Qullaa agar. Maa barri caccabsaadha sabboontu akkam godha gurbaan? Ka ta'u seetanii isin dhaaf na fiigaa. Mee abarra Dhaaf na fiigaa ka ta'u seetanii? Kophaati jirtii fi miti. An galgala si biraan dhufa. Hayya Ajaa'ibu mara edaanuu nama edaa nama quufe quufni hin danda'u. Abdiin miskiina abdiin miskiina jennee amma dura hunda miskiinummaadhaan isa lelifne. Kun miskiina maali sikkiina. Hayi miskiinummaa isaa argitanii ree miskiinummaan isaa tanaaf beekumsa yoo dhalaan takka dhuftu jalaa hafuu hin dandeenye duuka deemee achi jala gala. Dhiiran namaan galataa beekne malee dhalaa jala galanii hin dhageenye nu. Inni akka Aadaa malee tun. Duraanuu numa heerumaa miirra Hai. guddaa numa heerumaa. Ifumaa heeruma kunoo ifumaa heeruma dhala Numa malee. heerumaa gaafa firraa Akka dhiiratti illee qabaatee Feestaala isaatti qabaateen kanniteetuma ulaan si agarti jettiin gaafa jaartiin firraarii ufaate feestaa ilma isaatti kanniti. Dhageessaa? Hayya. Amma immoo laaftuu argatee iyyuu ta ilmoo itti ulfeessee irra dhiichisu inni. Hai ajaa'ibumaa mi'a sabboontu ajaa'ibuma jira wallaahi tasfaa kutadhee deemu jira kun ana sabboontu jaarsa naan ta'u kaayoo naan ta'u kun abbaa beerati abbaan beeraa kaayoo takka naan ta'u haadha sabboontu ani. Anillee jireenya mana Yoomaan biraa mana baafachuun naa caala wallaahi. Jireenyi mana kiyyaatillee jireenya taheeti miti beektaa? Mana Isin arabaa wayya kaa isin wayya. mana arabaa dalagadheetumaan hin dhufa si bira. Har'a isin wayyaa mi na bira galtani. Eesima yooniin bakka dalagaa turellee yeroo raftu sana akkuma inni kun dhufee si gubbaa hin dhiichifne hanga ati garuu baatu asumaan dhufee si bira bula. Saa meeqa galtan dalagaa isin? Saa 12 dhufa. Shaanxaa deebisimee. Shaanxaa miti haadha sabboontu qooya. Laa wallahi lubbuu tiyyallee sodaadhe takka takka keessattuu haadha sabboontu ani. Nama akkana jiru. Abdiin ana dhaheetuma gara kan kee dabra malee osoon ani jiru si tarkalaatu hin danda'u. Ati immoo wallaalummaa guddaa si jira. Wallaalummaa maali haadha sabboontu? Osoo abdiin narraa deemsin jee narraa deemii jetta. Mana yoon asiirraa bahurra mana kana kakareeffattu anaa kiraa sirraa kafala mana kana keessa jiraadhee yoo dalagattee kiraa sirraa hin kafalle anaa sanuu kiraa sirraa kafala mana kana keessaan bayuu jetta. Mana walii meeshaa itti bittee qalasa takka takkaan itti bittee afata takka takkaan itti bittee isa gabbartaatiin waan ni goota mana afata Na caqaacaqa baraadha sabboontu wanna baaduuf na caqaacaqa akkam godhalaa taani kanarra fidaa gibbii kana keessatti. Dhaluma akka ta'eetiin mana dhiiftee baataa sila. Taani taan irra fiduraan isuma jira dhabamee isumarraa fagaadhee jiraachuun naa caala sabboontu wallahi. Obsan obsa warrooman jedhan beekaa guyyaa tokko irra aan ta'an obsi malee aariidhaaf harka kennitee hin bahin. Duuba falli kiyya maali haadha sabboontu akkana taa'ee isa waliin gubadha. Wah Akkana taa'ee isa waliin qaaqaadha sabboontu. Gubadhu haga xiqqaadha gubadhu hanga xiqqaadha. Ka wanta akkanatti hin kennin wanni nyaadhu meetu wanni dhugu meetu. Ifi deemee dhalaa kaan akka fedhe jiraachisee akka fedhe Korjii bashannansiisa. goggoytuu addaan kutannaati. Atiin ammaan tan mana kanaa hin gabbaya namni tokko sin dhagin afaan. Yooma isin abdadhee taa'e malee an adda as keessa hin jiraadha yaadadha. Sabboontu yoo isin Kalaas. isin bira bubbulaa haga inni dhufutti taa'ee waliin eeyinnaa haa dhufu yoo isin naan jettan dhufu. kunoo shaanxaa ol deebisee. Haa dhufu. Yoo inni ammoo nu lakkisi galee booda sitti deebi'anaan jettan Laala haa dhufu. Gochuma isaa kanaa mee maaltu akkana si godhe zaalikaan badii maal qabdi maaltu akkana si godhe addaan naa baafattanii naa gaafattanitti akkamitti haadha sabboontu. Dhalaan dubbatti akkanumatti calama namnummaan usin dhageen dhalaan amma isiin manarraa deemuuf deemte dhageenyaan dhalaan akkatti wajjin akka feetete wajjin bashannantu mana kophatti argatte. Ati amma usiituma manuma kana keessaa qufa'i. Dhageessa asuma keessaa yoo jette irra wayya. Ala baatee wili harka namaa eeydee nama mana naa kireessaattee nama kadhaturra kiraa kan keetirraa wali barbaaddee dalagatu jirta. Gaafa dhalte namni si gargaaree hin dhabamu biyya tana keessaa namni nama bira dhaabbata. Dhiisi irraa. Dhabamummaa. Waan akkasii wala hedduu takka aarii Way, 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 way. sabboon takka mataan kun Alla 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 alla. Meeshii akkam Eega abdii moo. Qalbiin takka bishaan danfisii feermuuza naqii isaan eegnaan jette haadha sabboon Alla. akkanatti gubadhu wallaahi. Dhiisatillee mana yoo nama gubdee jaarsa gubdee jedhanii garaa Haa jedhanii ka maal godha ka akkana nama gubu kana maal godhan? Hidhan sidhan. Isa gubee akkanatti akkani bakka tana shamuutti bakka tana waliin kaanetti haa taa'u. Eessatti dhala arga asumatti shamuu jira. Hayi. Barraazatti feermuzatti naqadhu waggizee nu dhufe akkana jismirraa naqi waa na godhan haadha sabboon. Lala itti naqini dhiisi. Akkanatti na gubaa jiru. Dhiisi dhiisi dhiisi. Dhiisi ati. Ati numa obsin sin jabar namni nama obseerraa ana beekta dhalaa tana hundarra abdirrallee suma yoo obsite amma atini eega inni mana sii dhiisee deeme dachiin bal'isiniif taa'i as keessa waan harkatte nyaadhu. Ammarra immoo gaafa dhalte irra hamtuudha beekta. Amma ittuma dhiisi. Waan argatte nyaadhu. Inshallah biyya tana keessatti yoo waan kam dhaban waan nyaatanii dhuganii hin dhabanii beekta. Numa jiraadhu agabuun bulanii numa jiraadhu garuu an ta'in siin jiru gaafa immoo uffata kan kee waan qabu uffattu qofa fudhatte uffanna kunuu namarra xuraa'u namni dhiqachuu fedha. Gaafa sirraa dhumate namni bitachuu fedha. San hunda keessa mana kana dhiiftee hin deemin. Asumatti hambayyoo uu arroorrifamee na arga jettee iyyachuudha. Abdiin siirii sheeka meeqaatiif irra jira dhageessa taraa meeqa dhalaan taraa meeqa dhalaan taraa meeqa gaafa ficcaanuu dadhabee qaba bara. Siirii itti Itti naqanii. Itti naqan dhalaan ittuma daleetti ittuma daleetti ittuma daleetti. Ta abdiidha silaa siiriin nama keessaan magarte isa keessaan magarteeti baalaa fi firii baaftee deemti. Garuu kam araachitee isa shaaraan ofiin tana boodaan hin maraachitu. Achi namni uffata kan keechi deebisiiti dhageessa. Ka'i nurraa ka'i. Yoo haadha sabboontu na gaafataa gizee inni dhufee Laan dubbatinii ammaan waama inni jedhu na gaafatee addaan sii baasa yoo naan jettan akka aadaan baa ni taa'a. Ammaan dawwala. Yoo ammoo tinu akkanuma calli jennee kalaasanillee gara manaa gala akkana callisaa naan jettan akkamitti namni laami lamiin mana tokko cal jedhee waliin taa'a. Zaalikaan uffata fudhattee deemti moo? Akkam ture si wayyaa anaa isa gaafata. Lakki uffata fudhattee eenyuun manaan irraa bahi je'eeni ani manaan firraa na baaftee mana keessa teessee kiraa firraa haa kafaltu yoo jees isaa waan deebiin isarraa eega. Taniifuu ati ammaan tana anis baalxoo ofirraa baaseetiin abdii dawwaleetiin yaama. Amma tanatti hin dawwalee yaama. Kalaas uffata ofirraa qayyaradhaa suma teennee waliin eeyna. Kabajamtoota hordoftoota keenya kunoo argitanii jirtanii haati sabboontullee dawwalee waamee dhuftee jirtii na bira jirti. Baarxoo babbaafadhee walumaan as teennee eeynaa akkaataa isaa kana guutuuna si gaafataa shaanxaa ol deebisii taa'ii si bira bulaa gara takka si biraa hin dhaquu namni akkanaan manaa gadi hin utaaluu akka aadaa abbaa akka seera ambaatti sii gaafadhaati. Taa'ii naan jette kabajamtoota hordoftoota keenya kunoo isiillee na bira dhuftee akkana naan jettee naa loluu jirti. Hayyee ishi yoo isin na biraa hin deemin yoo abdii eessaa dhufte eessaa galtettanii naa gaafattan inni taa'aa jecha isaa qaalii isaa qaalii keessan dhaga'ee waan inni jedhu laalee achi booda biraa bahee deemaa jedheen eenyuun jalaa baataa itti naa lolaa jirti argaa jirtanii ati sabboontu kanaafuu yoo inni dhufe mee kaameeraa keenya kaannee haadha sabboontu bakka inni dhufee naa gaafadhaa. Eessaa dhufee naa gaafadhaa jedhaan ani ittiin dubbadhu na arrabsaa na dha'uuf deemaan hin gaafadhu. Isaanummaan haa gaafatanii baga argitan kabajamtoota hordoftoota keenya warri zaalikaan badii qabdatanillee baga argitanii haga dhuma viidiyoo kiyyaa haga viidiyoo biraatti walitti deebinu nagaan naa turaa isiniin jedha.